nangaatini barichi cimaadha nanniisini foonni daddabaadha nangaatini barichi cimaadha nanniisini foonni daddabaadha jedhame nanniisini barichi cimaadha nangaatini foonni daddabaadha hofaan shakkee hinamanoo kanan nagahoo wanta danoo hofaan shakkee hinamanoo wanta nagahoo wanta danoo nanniisini barichi cimaadha nangaatini foon koo daddabaadha nangaatini barichi cimaadha nambuusini foonni daddabaadha hofaan shakkee hinamanoo wanta nargu wanta danu jara hofaan shakkee hinamanu wanta nargu wanta danu hofaan shakkee arra jireenyi keenya dhagna qabateera akka isin dubbattan kana tamneerra waan ta'eef arrabni keenya arrabaaf toleen jedhu ammeenyaaf toleen jedhu sababbiis miicanneerra waan ta'eef akka isin deddeebitan kana turre garuu Waaqayyo gooftaan achi keessaa butee nu baaseera. Kanaaf Yesus Kiristoositti amani obboleessa koo hin baata haala si rakkisu kana keessa dhugaa Waaqayyoon ni jireenya inni karaadha. Isuma dhugaa Waaqaas hin jedha Kiristoos Yesus inni karaadha. Du'ee du'a moo'ee ka'uusaa shakkin wanti shakkii sammuu kee keessa naqu hin jiraatin inni du'ee awwaalicha diigee akuunan naqa achi yommuu naqummoo achitti mana isiniif nan qopheessa achi keessa mana danuutu jira otoo hin deemeera. Haleluuyaa. Gammachuun keenya yeroo hundumaa immoo dubbannee kan hin quufne Maaraanaataa Yesus nuuf dhufa. Inni deebi'ee hin dhufa. Warra isaa manataniif deebi'ee hin dhufa. Warra cubbuu gananiif deebi'ee hin dhufa. Warra biyya lafaarraa adda ba'aniif deebi'ee hin dhufa. Deebi'ee nuu dhufuu isaa immoo takkaa shakkii hin qabnu. Waan isinii galu immoo Kiristoos Yesus deebi'ee dhufuu isaa warra zelartan kun tokkoon keessan beektu. Inni jawwicha irra ejjetee qabuuf deebi'ee hin dhufattu miti. Nuuf jireenya bara baraa keenya nu fudhachuudhaaf misirroon keenya ni dhugaa sun nuuf hin dhufa. Kanaaf Yesus Kiristoos deebi'ee dhufuusaa dhibbaan hin beekna. Kanaaf yeroo hundumaa dubbiisaa isa dhugaa kana dubbanna. Gaafa dhufe immoo warra amma dhumaatti isaaf dhaabataniin ulfina guddaadhaan duumessa ulfinaatiin isaaniif fudhata. Warra isatti namanneef garuu guyyaan sun guyyaa ciniinsuu, guyyaa hamtuu, guyyaa rakkistuu. Warri dubbii sagalee Waaqayyoo, sagalee misiraachoo kana, sagalee jireenyaa kana, sagalee jiraachisu. Ilaan namoonni gurra qaban, warri gurra qaban isa hafuurri qulqulluu waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhagaan jedha mul'ata Yohaannis keessa. Kanaaf warri dubbii Waaqaa kana otoo gurra qabanii akka waan hin dhageenye tarra darbani sagalee misiraachoo kana, sagalee jireenyaa kana, isa jireenyatti nama geessu kana namoonni otoo dhaga'anii har'a callisan kun guyyaa gooftaa Yesus Kiristoos ilmi Waaqayyoo masichinni maali gargaaree nangala mootummaa Waaqaatti. Rabbi karaa sirrii si haa qajeelchotte. Karaa sirrii nu qajeelcheran. Nuyi qajeellerra abboommi. Karaa sirrii nu haa qajeelchu jettanii bara baraan kadhachaa haftu moo Yesus Kiristoos deebi'ee dhufuusaa amantanii Yesusitti amantanii jireenya bara baraatti galuu filattu. Kottaa ka Yesus Kiristoositti amanadhaa. Lubbuu keessan du'a jalaa oolcha. Abidda jalaa oolcha.
sagalee jireenyaa kana hubadha. Arrabsuu bichaa miti arrabni keessan sirrii waan nagarramu jechuudha. Amantiin kamiyyuu nama arrabsuuf hin eeyyamu. Miti safuu dhaloota garuu seexanni sammuu keessa waan biteef sammuu hoogganeef jireenya keessan waan biteef arrabni nu hin gammanna isa kanatti hin gaddinu. Nu hin gammanna isa gaddinu. Bara baraan Yesus Kristos garuu arrallees hin jaallata. Elaa akkas jedhe Yesus. Ani jedhe isa fayyaa barbaachaaf hin dhumne dhukkubsataan barbaachaaf dhufe. Fayyaan silumayyuu fayyaadha. Dhaloota akka keessa sammuu isaa dhukkubsataa kana jireenyi isaa dhukkubsataa kanaaf arrayyuu Waaqayyo harka isaa bal'isee simata. Arrayyuu Waaqayyo barruu taas hin jaallata Waaqayyo. Isatti amanaa. Isatti amanaa maqaa Yesus Kiristoosin sammuun keessa waan gaarii yaaduun waan